waaqaan jiraatu singorsaa dhaggeeffadhu. Nama ilaaltee na deemii na darake Waaqayyo ilaalin baddu. Yaa nama waaqaan jiraatu singorsaa dhaggeeffadhu. Nama ilaaltee na deemii na darake Waaqayyo ilaalin baddu. Akka gaarrarraatti geeddarama amalli ilmaan namootaa. Mana waaqatti bitee wal gurgura hunduu dhokachoo taphata. Kanaafuu namni beekan yoo jiraatte obsi afaan kee qabadhu. Barreessaa samaadha nama daddarba jabaadhu jajjabadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Bisii keessaa bisiin kan koo dhaabatte eessaan kaanitti kufanii biftuu fardee surjoonni 11 anumaaf sagadanii jedhee dubbaate Yoosef namni waaqa raajii Gooftaan itti mee mudoo biraan qabu kanaaf jibbame abaaramaa jedhame boollattis kan gatame. Yaa nama waaqaan jiraatu singorsaa dhaggeeffadhu. Nama ilaaltee na deemii na darake Waaqayyo ilaalin baddu. Akka gaarrarraatti geeddarama amalli ilmaan namootaa. Mana waaqatti bitee wal gurgura hunduu dhokachoo taphata. Kanaafuu namni beekan yoo jiraatte obsi afaan kee qabadhu. Barreessaa samaadha nama daddarba jabaadhu jajjabadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Nama duratti jibbamaa ta'aniif gatamanii nafanii innuuf ammoo guyyaan akka qorichaa itti barbaadamanii. Akka koosii dalarra yoo gatamte achuma ciisi obsi. Singatuu gaaf tokko dhufe ol si qaba Waaqni Paawulosi innis immoo Yesuusi. Raajii Gooftaa ma dubbattaa jedhanii Yoosefis hin jibbanii obboleeyyan saboollatti gatanii baasanis gurguranii. Arras namni akka Yoosef yoo jiraatte obsi gaduuma jecha. Singatuu si wajjin waaqni macha galgala keen bareecha hundumaa harka keetti galcha. Yaa nama waaqaan jiraatu singorsaa dhaggeeffadhu. Nama ilaaltee na deemii na darake Waaqayyo ilaalin baddu. Yaa nama waaqaan jiraatu singorsaa dhaggeeffadhu. Nama ilaaltee na deemii na darake Waaqayyo ilaalin baddu. Akka gaarrarraatti geeddarama amalli ilmaan namootaa. Mana waaqatti bitee wal gurgura hunduu dhokachoo taphata. Kanaafuu namni beekan yoo jiraatte obsi afaan kee qabadhu. Barreessaa samaadha nama daddarba jabaadhu jajjabadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Jabaadhu jajjabadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Atiin badhu jabaadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Jabaadhu jajjabadhu Gooftaa wajjin jiraadhu. Atiin badhu jabaadhu Gooftaa wajjin jiraadhu.